Background ci kunta arare. Malin mangarande. Dubbe kesan kan. Mangarande surre mutati. Foto malin arka botar kana rankate. Isa kwasi tin tabata mutinaima. Ma ita kami. Abu fam. Lak. Yarikun. Oh. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Intenya. Tanjuru. Are bo isi kana yila kokori sire to kona duracha be. Isani yila bero jarabba waji to ko karate ijolle na dofte jennani amma isa inta ala tajede ilala jira Anammo burtukeetuna ergite burtukeet dawwalteenaan maal jetti fi nagara galcha way sitti ergite isi yaadde natti fakkaata footoo kaasina ergina yaade jetti boontalli footoo mucaanne gadda jolle na kaaseera tariin ergineela isa hamma laalu barbaadde sinis ergasiir nisum bubbuleera ma qofa jetti moo jolle maal hunduma malee Ada ko mucaani burtukeetu yiide footoo jette kottaame me kottu la iti koch footoo jedhaniti Badiru Badiru amati kottu takka tuusi olaayini tu achumatti dhiikot gadi baate qabi eesin kun achi geetti laamu kasanatti jechuudha lafa kaa'u rakkoon qabu dhagaa mucaasa abaaramaa kanaa jiru dhagaan keessan taa'u halkan keessaa baasee gaala baatirii keessa kaa'ee akkana fudhatee deemu Nizaamuun eessa dhaqe jool Nizaamu kottu eessaa dhufaa jirtu bishaan walaan fideergo fidi bishaan lafa kaa'e kottu jedhoo reediyoo kana background ci kunta arare maalin mangarande dubbe kesan kan Mangarandi surre mutati. Me akkana goraala gara kana gara gahootti naanna'ame. Cabole irraallee gaalli rabbi muriikiya. Alkoolii mucaarraa miicitee jettu maaliif akka kanatti jamanaan. Laa Banadhu. Baneen. footoo kan gadi ta'e naan. Harkanarraa buusi. maa footoodhaaf ani malee Footoo maalin harkaa buusi harkanarraan kaa'e. Natti kolfaa harkanarraa kaa'e. Nancin kurti. Kaasaa ragaa. Banee dhaggeeffataa kaani. Akaasi abbaa. Ila kaasaa annan kaasaa. nama sagalee Alafa kaa'e. Gaddiitti cabsuudhaaf gaddiitti. Footoodhaa jettee reediyoo koo cabsuuf cirooftu wara. muuziqatti irraan jijjiirinaa menda Ada fakee walitti qabi. Isa weedduu isa durii kana. Ajoollaa. harka kee kana godhitte agarsiisa Maalaaf kara maaliif akkana jedha abbaa. haallitu qubaa baasu Akkana jedhama harka abbabbasitu beeka. Lama kaasa abbabba. Tokko lama sadi. Kana jedhu. Cammaa isa maaliif hodhuutti? hin gubdanuu fi isinis Maali isa kana leengaddaa suma todhee miti akka kanatti isii kana kana namatti nodhe maal qaba? hin gubdanuu fi Ilaa nan guban kanatti jennee walitti funyoo wayi. Ayyaa kanatti kana footoo. Kaanee abbabba hin ga'u. Danuu kaasee. Qabiniin jedhe tiru. Haatatiin abbooti. Maaliif namatti ragee afachume? Tiru. Ayyoo akka kanatti shabbi godhanii dhanlaa. Amma laa kun bareedeera abbabba. Amma ol jedhe meeruu leenkoo ijoollee abbabba. Ishee. Mucaa takka kee akkanaan godhin ijoollee shalaltuu waraabette akkana jedhe nizaam. Gadhii. harka kanatti baasu Afaan kee walitti qaba. Eela akkanatti Hundatti bareedama keenyamoo? footoo. Jedha kaas salaata jedha. Jaliin salaata jedhan. footoo kaasa gadamaa Gaa abbabba. Gaha? Gaa xaawulatti kanan bareeffadha. Akka jettuuni giseedhuma hunda dhanna gaa achi footoo jedhaan ooliniiti. Farankaanuu buusii ati kumaa waan ashaboo mana keessaa bitattu hin qabdu. Ilaa kana teeraa tokkitti kana laana irratti reeroftu mana Isa uffadde. kwasi tin tabata mutinaima. Maa isaa kamii? Afuufaamu? Lak. Wallaahi afuufaa Afuufaa miti. Laastikii isa kwasi ni tin tabata mu. Ilaa caammaa mucaa kanaa kaasila. Caammaa mucaadhaa biti mucaanni badiruu caammaan irratti dhume miila duwwaa deemaa jira. Sii kanaallee dheengadda oola masaagoo fudhannaan surree itti bite. Laa anaa mucaa isii kanaa na kaase. Ishee. Ati aggori. Aggori ati. Haadha kee bira gori. Achi gori. Gorachaa haadha kee bira. Kana naa wayyaa. Kan nu kaasa bakka. Itaataati. Itaataati. Namni nutti kolfaa kana. Itaataati. nuufa dhukkubchiftu kan nuufa jijjiirtu Arabatti nuuf himti. Jarri araba fara kana maa kennite. nama azzameedhaan yoo argan waan kana argan gaggaariidhaan Haramni immoo. Karat wallaahi karat. Itti hin eggin. Sangaa kunoo laala daddaan dhooseera laala. Ndeesse qorqorroo luukii lama.
lafa kaayidee jiru. Kaayi lafa fuutee deemuudhaaf. Gaadina gabbata mamnan deemaan. Bareeda kan ilmoo koo kana tolfaat. Bareeda gaashii ulfaatu haala